harka fuunee kam jirtu kabajamtoota daawwattoota FIB irraa oduu guyyaa irraatiif qindeeffanneen isinitti hima oduu wajjinis an Sabboontu Ahmadi. Balaliin xiyyaara magaalaa Finfinnee Kombolcha hadda citee ture akka lakkoofsa Itoophiyaa muddee 27 bara 2014 deebi'ee itti fufuuf akka jiru daandiin qilleensa Itoophiyaa beeksise. Beenyaa Shiramuu dabalata qaba. Balaliin xiyyaara magaalaa Finfinnee Kombolcha hadda citee ture akka lakkoofsa Itoophiyaa muddee 27 bara 2014 irraa eegalee deebi'ee itti fufuuf ta'uusaa daandiin qilleensa Itoophiyaa beeksise. Daandiin qilleensaa kun karaa miidiyaa hawaasaa isaan akka ibsetti guyyaa hiramirraa eegalee balaliinsi guyyaa ni jiraatas jedheera. Humnootiin TPLF magaalota kibba Walloo Dasee fi Kombolchaa to'achuu hordofee ji'oota dura daandiin qilleensichaa balaliinsa gara magaalota kanneenitti taasisuu kan addaan kute. Daandiin qilleensa Itoophiyaa balaliin xiyyaarota magaalaa Kombolchaa buufatanii darbanii erga addaan kutee ji'oota 2 caaleera. Dabalataan balaliinsi gara Laallibalaa adda citee tures guyyaa wiixataa yookaan akka lakkoofsa Itoophiyaa muddee 25 bara 2014 eegaluun daandiin qilleensaa kun ibseera. Magaalota kanneen wayita to'annoo TPLF jala turan tajaajilli ibsaa, bishaanii fi telefoonaa adda citee kan ture yoo ta'u mootummaan erga to'atee booda garuu tajaajiloonni kunneen eegalaniiru. Akkasumas tajaajilli intarneetaa fi baankii akkasumas geejibaa magaalota naannoo Amaaraa hedduu keessatti adda citee ture deebi'uu isaa jiraattonni himan. Waajjiraaleen mootummaa fi manneen barnootaa hojii dhaabanii turanis gara hojiitti deebi'uu isaanii BBC'n jiraattotarraa odeeffatee jira. Haa ta'u malee ammallee magaalota naannichaa kanneen akka Saqotaa keessatti tajaajilli ibsaa fi bishaanii akka hin deebine jiraattonni dubbataniiru. Waraana kaaba Itoophiyaan walqabatee tajaajiloonni akka ibsaa, bishaanii fi bilbilaa naannoo Tigraay keessatti ammallee akka addaan citanitti jiru. Sadaasa bara 2021 naannoo Tigraay keessatti eegalee isa booda gara naannolee Amaaraa fi Affaaritti kan babal'ate waraanni kun lubbuu namoota 60,000 lakkaa'amanii galaafateera, miliyoonota immoo qeerraa buqqiseera. Dhiittaa mirgoota namoomaa fi dararama lammiilee hedduu hordofsiiseera jechuun kan gabaase BBCdha. Magaalaa Finfinneetti tajaajilli geejjiba dogdoqqee yookaan mootorsaayikilii akka dhaabbatu himame. Magaalaa Finfinneetti tajaajilli geejjiba dogdoqqee yookaan mootorsaayikilii konkolaachisaa irraan kan hafe tajaajila kan nama biroo fe'ee akka hin deemne dhorkame. Biiroon geejjiba magaalaa Finfinnee tajaajila geejjiba dogdoqqee kana kan dhorkee fi mallattooleen saamichaa waan mul'achaa jiruuf akka ta'es ibseera. Biiroon fayyaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa ibsa miidiyaaleedhaaf kennaniin weerarri dhibee koronaa bifa diifafa fakkaatuun magaalattii weeraree akka jiru ibsanii Udii Muusaa waan qindeessee qaba. Biiroon fayyaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa ibsa miidiyaaleef kanneen weerara dhuunfafa fakkaatuuf dhiyeenya kana magaalaa bifa haarawaan weeraree turen lakkoofsi namoota koovidiin qabamanii dabalaa jiraachuu ibseeti jira. Biiroon fayyaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa torbaan lameen dabre kana qofa keessa saampeelii namoota 2,766 irraa fuudhuudhaan qorannoo taasisee turuu isaa kan eere. Qorannoo adeemsifame kanaanis namoonni 566 dhibee koronaatiin qabamuudhas himeeti jira. Sadarkaa biyyoolessattis weerarri dhibee koronaa bifa haaraan babal'achaa jiraachuu isaa kan yaadachiise biiroon fayyaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaadha. Hawaasni magaalichaa weerara dhibee koronaa bifa haarawaan magaalaa Dirree Dhawaadhaa weeraraa jiru kanarraa akka of eeguu qabus dhaameeti jira. Dabalataanis ammoo jiraattonni magaalaa Dirree Dhawaa kanneen umriin isaanii waggaa 12 ol ta'e hundi buufata fayyaa naannoo isaanitti argamu deemuudhaan talaallii dhibee koronaa fudhachuu akka qabanis biiroon fayyaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa dhaameeti jira. Leenjiin tajaajila qulqullina qabu kennuu ja'uu fi naamusa hojii fi ogummaa irratti xiyyeeffate hojjettoota hospitaala Riifaraala Yuunivarsiitii Wallaggaa fi guyyoota 2f kennamaa ture milkaa'inaan xumurameera. Ogummaan fayyaa ogummoota hundarraa tajaajila qulqullina qabuu fi naamusa olaanaa namummaa fi of kennanii tajaajiluu waan barbaaduuf akka kutaa hojiittis ta'ee dhuunfaattis of ilaalaa fi sirreessaa deemuun akka barbaachisu hubannoon uumamee jira. Dr. Hassan Yusuf Pirezidaantiin Yuunivarsiitii Wallaggaa xumura leenjichaa irratti yaadaa fi gaafilee hirmaattota irraa ka'aniif adeemsa hojii fi qulqullina tajaajilaa kennamuu qabu irratti hojjettoota waliin marii waliigalaa gaggeessaniiru.
Gaggeessaa olaanaa hospitaalichaa kan ta'an Dr. Tamasgeen Xilawunii fi miseensi boordii manaajimentii fi itti aanaa pirezidaantii akaadaamii kan ta'an Dr. Malkaa Hiikaa yaadolii fi gaafilee hirmaattota irraa ka'aniif deebii kennaniiru. Cichoominaa fi kutannoo hojjettoonni hospitaalichaa weerara COVID keessatti agarsiisan hojii isaanii idilee keessattis mul'achuu akka qabu dubbataniiru. Dhumarrattis manaajimentiin hospitaalichaa fi qindeessitoota leenjicha galateeffataniiru. Godina Wallagga Bahaa aanaa Guutoo Giddaatti kabaja ayyaana manguddootaa sababeeffachuun deeggarsi meeshaalee adda addaa qaama miidhamtootaa fi manguddootaaf taasifamee jira. Taganyee Daaqaa waan qindeesse qaba. Deeggarsi taasifame kunis dhaabbilee adda addaa mootummaa fi miti mootummaa irraa kan argame yoo ta'u, qindeessummaa waajjira dhimma hojjetaa fi hawaasummaa aanichaan walitti qabamuun maanguddoota kanneeniif kan gumaachamedha. Deeggarsichis maal akka ta'e itti gaafatamtuun waajjira dhimma hojjetaa fi hawaasummaa aanichaa aadde Zannabuu Nagaash akkas jechuun dubbatu. Deeggarsi asirratti taasifame uffata halkanii, ansoolaadha, daakuu, furnoo duqeetiidha, mokoroniidha, zayitiidha, dabtarii qalama isaallee wal qabatee jechuudha. Deeggaramuu qaba kan jennes nama 89f qopheessinee amma qaamni deeggaramu asnuu qaqqabeera jechuudha. Warri deeggaramuuf asitti nu argamani tokko qaama miidhamtoota deeggarsa barbaadan waan uffatanii bulanii hin qabne hojjetaniis fooyyessuu kan hin dandeenye manguddoo hirkoo dhabeeyyiidha jechuudha. Hirkoo dhabeeyyii kan ijoollee hin qabne baay'ee kan isaaniin ol kaasu hin jirre qaamolee amma deeggarsa kanan argatiin jiranis hin deeggarraa jechuudha. Manguddoo hirkoo dhabeeyyii qaama miidhamtoota yoomiyyuu hin deeggarraa jechuudha. Deeggarsi kuni ga'aa miti jechuudha. Ga'aa miti bifa inni ittiin uf danda'ee uf ijaaree waan hojjechuu danda'u irratti hojii uumnee fi carraa hojii uumnee fi namni hojjechuu danda'u akka hojjetu. Bulchaan bulchiinsa aanichaa obbo Alamuun Guutamaa sirnicha irratti argamuun yaada kennaniin akkas jechuun dubbatanii jiru. Kabajni guyyaa maanguddoota qaama miidhamtootaaf harka qalleeyyii kun baratti maanguddummaan dhibetti maanguddoo ta'anii moggaasa kan argachuun eebba Waaqayyooti. Barri kun baratti namni mataa arrii awwee dhaqudha. Qaama miidhamaa jechuun sammuu irruu jechuu miti. Qaamaan miidhamaa jechuun hojii hin danda'u miti. Qaamni keessan miidhamu malee sammuu keessan sirriitti nama qaama guutuu olitti akka hojjetu amantaa guutuu sinirraa qabna. Kanaafuu guyyaa keessan kabajaan ni kabajna jechuudha. Harka qalleessa jechuun moggaasa miti. Akka tasaati kan namatti dhufu. Iddoo tokko tokkotti akkaataatti karoorfatan, akkaataatti hojii ofii beekanii hojjetan irraa namatti dhufa. Iddoo tokko tokkotti dhibaa'ummaadhaan namatti dhufa. Iddoo bal'aatti garuu karoorfatanii keessaa ba'uun hin danda'ama. Barreeffamni dhimma qaama miidhamtootaa fi ilaalcha hawaasa keessa jiru jedhu irratti kaadhimamtuu Dooktara Kaasechi Taaddaseenis dhiyaatee jira. Ayyaanni kun yeroo kabajamu wanti beekamuu qabu namoonni miidhama qaamaa qaban hawaasa bal'aa jiru keessaa wanti addummaan isaan mudate maalidha? Gufuun isaan mudate yookaan jireenya isaanii akka nama kamitti akka isaan hojjetanii of danda'anii jiraanne wanti danqaa isaanitti ta'u miidhama qaama isaanii qofadha moo hawaasicha keessa wanta jiru kan biraa jira? Kan biraan nuyi akka hawaasaatti akka qaama wal deeggaree jiraatutti maal gochuu qabna? Hawaasa keenya keessa kan jiran qaama miidhamtoota maanguddoota illee dabalatee akkamittiin hawaasicha keessatti hirmaannaa guutuu akka isaan qabaatan hawaasa hundumaa hammatee jiraatu akkamitti humnaa kan jedhu beekumsa silumaa isin bira jiru dadammaqsuu gara hojiitti fiduu wanta akka haasaatti beeknu qabatamaa goone hojiitti fiduudhaaf. Qaamoleen deeggarsicha argatanis deeggarsa kana argachuu isaaniitti kan gammadan ta'uu akkas jechuun dubbatanii jiru. Aamilee guddaan nu keessa dhufe jechuudha. Gara koottammaa aamilee guddaan na keessa dhufe gargaarsi kuni maaliif na keessa dhufe? Duriyyuu ajajjabina akkasii dhabne. Waa'ee qaama miidhamtootaa jettan irratti sirriidha. Hamti bira darbamee amma hoonaatti illee yaadatamin hamma yoonaatti yaadatamin jiru. Rumtii dhaqanii maanguddoonni mataan isaanii illee kan ijji jaamee mana taa'an jiru.
amma kana nu lafaatanii gara fuulduraatti muka kana caalaatti nu gargaartanii deeggarta waaqayyo sinaa godhu rakkoo isiniif haa ta'u deggafaa isiniif haa ta'u abdii isiniif haa ta'u namni isin eebbiseef gatiin qabu gooftaa Yesuus isa eebbisu. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa aanaa guutoo giddaati. Miseensonni paarlaamaa Firaansii hedduun erga lammiileen biyyattii tallaallii kan hin fudhatiin jiran hawaasa keessa socho'uurraa akka ugguraman yaada dhiyeessaniin booda doorsisni ajjechaa baay'inaan isaan qaqqabaa jiraachuu himatanii. Mootummaan biyyattii namni kamuu bakka hawaasni itti wal ga'uu fi geejjiba keessatti ragaa tallaallii agarsiisu qabaatee argamuu akka qabu dubbata. Wixineen seeraa kuni torbee kana keessa filannoodhaan mirkaneeffamuuf jira. Garuu hagasittuu kanneen tallaalii irratti rincican akkaan mufachiiseera. Biyyoota Awurooppaa keessaa Faransaay lakkoofsa namoota tallaalii COVID-19 fudhataniin jalqaba irratti argamti. Ga'eessota biyyattii keessaa 90% takka kan caalan tallaalii fudhachuu mootummaan biyyattii ibseera. Tole kabajamtoota daawwattoota FIB irraa oduun guyyaa irraatiif qindeeffanne kan ammaa turanii oduu wajjin sabboontu Ahmediin ture sagantaaleen FIB afan itti fufu gama kootiin horaa bulaa.